Nagaan Waaqayyoo Abbaa, nagaan Waaqayyoo Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluudha. Teessoo Waaqayyoo ol samaa irraa hunduma keessaniif haa ta'u. Maqaa Gooftaa Yesuusiin akkam ooltan, akkam jirtu, fayyaa keessanii. Gooftaa Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Ani obboleessa keessan sanyiidha.
bate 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 bako bate bate sus bate bate abba bate bate bako bate ede ta vilako ਦੇਤਾ ਵਿਲਕੋ ਬਾਗੋ ਨਾ ਕਾਫਤੇ ਓ ਬਾਤੇ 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 ਵਾਕੋ ਬਾਤੇ ਬਾਤੇ ਵਾਕੋ ਬਾਤੇ Olma guru gudda
Nati dadabde na fide goda. Bate vaco, Fago David Jesus Milaco. Fago David Jesus. Oh, what Jesus Fago doesn't be there. Fago David Jesus Milaco. Fago David Jesus, Fago David Diana Milaco.
abanantane utudir konantan tingira tingira tindu pada hala jibaku jirta tingira da tingira yesus yesus kelma wa kayu tingira ni utudo vidinan kamne utudimi chunantane utudir konantane utudo vidinan kamne tingira tingira utudinanani o utudir konantane utudo vidinan kamne utud mirga kenallane utudinuftena wamne enyu tumaka ko kasa enyu utudigara konnune utudi abanantane oy utudinana utudiradilalle utudi arkanan kamne utudubanantane Arkako ilmawaka modinaga dauruga ilmawaka O tu atinum negarako
Thank you.
Jarraf jaban kanke Dalo timarti labatni kanke di Jarraf jaban kanke Dalo timarti labat kanke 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 sus kanke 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 dacheva naken tuvate sami theso ke godate sami theso ke godate girta yesus girtati e girta yesus girta mana corre girta girta ragazzi girta che sa corre girta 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 tira girta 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 yesus mute girta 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 yesus mute Jesus girtadi Jesus girtadi Alleluia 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 Oh Alleluia. Il mio waqayyo Yesus addana jira isini wajjin jira Yesus Kristos gooftan nu keessa jira nurra jira Yesusi wajjiniin baanee galla Yesusi wajjin oollee bulla ilma waqayyo Yesusiin marfamne tikifamne geggeeffamne isaan jirra obboloota koo nagaan waqayyo abbaa Nagaan Waaqayyo ilma, nagaan Waaqayyo afura qulqulluudha, isinii wajjin ta'u. Hallelujah. Yesus jira. Yesus jira. Yesus jira. Yesus jira. Jirta teessoo kee guutee. Jirta dachee dhuunfatee. Jirta ondaato attee. Jirta teessoo kee guutee. Jirta dachee dhuunfatee. Jirta ondaato attee. Enyu inni sitti bannatu. Enyu inni sitti bannatu. Gooftaa koo Yesus koo kan akka kee hin jiraatu. Gooftaa koo Yesus koo kan akka kee hin jiraatu. Mo amo atoda
kufta kuftota Guftan jiraatadha sagale waaqayyo keessa nan dubbisa walii wajjiniin waaqayyoon kadhanna. Obboloonni koo hundi keessan bakka jiraattan jiraattanii bakka eegamtanii nagaadhaan baatanii nagaadhaan galtanii bakka harka waaqayyoo isa jiraataadhaan gargaarsaaf eegumsa waaqayyoo jala jiraattan isiniin jedha. Abdiin qaba sagaleen kiyya isinitti dhaga'ama akka jiru. Wangeela kuuftaa keenya isa qulqulluu Maatiyoos barreessee walii wajjiniin dubbifna. Achiin kadhanna. Waaqayyoo nu dhagaa, nuuf deebisa, nu gargaara. Egaa walii wajjiniin waaqayyoon hin waaqessina, waaqayyoon hin eebbifna, waaqayyoon hin jajanna, waaqayyoo ulfina laanna. Wanta ani fooyyessuu qabu, waan ani itti dabalu irraa hir'isuu qabu akkasiin koomentii nagootan amantii guddaan qaba. Waaqayyoo isin haa eebbisu, isin namoota jaallatamoo nana. Sagalee waaqayyoo keessaa wangeela Maatiyoos boqonnaa lama nan dubbisa. Bara mooticha Heroodisitti Yesuus mandara Beetleem kutaa biyyee Yihuudaatti yommuu dhalate, kunoo namoonni ogeeyyiin urjii lakkaa'anii tokko baa biiftuutii gara Yerusaalem dhufan. Isaanii inni mootii Yihuudotaa ta'ee dhalate eessa jira? Nuyi urjii isa baa biiftuutii argine isaaf sagaduu dhufneerraa jedhan iyyaafatan. Heroodis mootichi kana dhaga'ee
irrafame Yerusaalem guutummaa isaa wajjin irrafame yommus inni luboota warra angafoota barsiisota seeraa saba Yuhudootaa keessa walitti qabee masiin eessatti dhalachuuf akka jiru isaan gaafate. Haalleluuyaa! Dhalachuun Yesus gooftaa ta'uusaa duwwaa miti, guddaa ta'uusaa duwwaa miti, jabaa ta'uusaa duwwaa miti. Dhalachuun isaa iyyuu mootota raase. Mucaa xiqqaa ta'uusaa iyyuu Yesus ilmi Waaqayyoo Heroodisiin raase, Yerusaalemiin raase, Saaduqoota raase, luboota raase, Fariisota raase, abbootii qabeenyaa raase, warra beektota ofiin jedhan raase. Yesus Kiristoos si keessatti dhalatee waan jiruuf ati nama xinnoo, nama hiyyeessa, nama salphaa miti. Inni si keessa jiru isa ollaa raasuu danda'u, isa addunyaa raasuu danda'u. Inni si keessa jiru inni ti amanatte, innati irraa dhalatte, cuubamtanii kennaa qulqulluu fudhattanii inni isin itti amanattan ilmi Waaqayyoo Yesus Kiristoos inni gaa isaa wanta hamaa raasu, wanta gaarii immoo hojjetudha. Maqaan Waaqayyoodhaa kan eebbifame haa ta'u. Sagalee kana daqiiqaa xinnoo ishee walirraa barachuudhaaf hin kadhanna. Abbaa keenya, fayyisaa keenya, gargaaraa keenya, oolchaa keenya, of kalchaa keenya, mootii bara baraa, ilma Waaqayyoo Yesus bara baraan galanni siifa ta'u. Si haa galatu, teessoo kee irratti ulfaadhu. Nuyi dadhaboonni gara kee dhufneerra waamicha kee dhageenye, ba'aan kan isinitti ulfaate gara kokottaa, aan isiniin boqochiisa jedhamee caafamee jira. Ba'aa keenya baattannee fuula kee dura jirra, fannoo kee jala jirra. Maqaa Yesus Kiristoosiin isa nutti ulfaate nurraa kaasuun jaalala kee haa ta'u. Cubbuu keenya nuuf dhiise, yakkaa keenya irraa nuuf qulqulleesse, nutti araarame, nu geeddare, seexanni hafuurri hamaan daabiloos du'uuf du'aa ka'uu Yesus ilma Waaqayyootiin kan diigame haa ta'u. Humna du'aa ka'uu Yesusiin kaaba biyyaarraa, kibbarraa, baharraa, lixarraa, lafarraa, lafa jalaa, ilmaan namaa lubbu qabeeyyiirraa maqaa Waaqayyootiin kan cabe haa ta'u, kan waraaname haa ta'u, kan buqqa'e haa ta'u. Maqaa Waaqayyoo Abbaatti, maqaa Waaqayyoo Ilmaatti, kan hafuura qulqulluutti kan diigame haa ta'u. Aangoon seexanaa Luusifer, Beelzebuul kan waraaname haa ta'u. Yesus ilma Waaqayyoo eebbiqee hafuurri kanaaf obboloota koorraa dhufu. Sagalee kee akka dhageenyuuf laphee keenya hafuura keetiin yaada garaa keenyaa banuun jaalala kee haa ta'u. Waaqayyoo si haa galatu. Maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Yesusiin. Ameen. Gooftaa Yesus Kiristoos haa eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo keessaa yeroo xinnoodhaaf isinii wajjin hirmaadhaa. Ilmi Waaqayyoo maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Maatiyoosiin ilaalla har'a. Wangeela gooftaa keenya isa qulqulluu Maatiyoos barreessee wangeela Maatiyoosii walii wajjin ilaallaa. Wangeela Maatiyoosii hundi keessan macaafa qulqulluu banattanii yookiis mobaayilii keessanirraa, kompiitara keessanirraa banattanii akkasiin na hordoftaniin jaalala gooftaatiin isin gaafadhaa. Obboloota koo sheerii godhaa. Obboloonni biraas akka hirmaachuu danda'an akka isin guutan jaalala gooftaatiin isin gaafadhaa. Kanaafi obboloota biroodhaafi namoota biroodhaafi sheerii godhaa. Karaa YouTube'is namoota kumaan lakkaa'aman hordoftoonnii fi sagalee Waaqayyoo baruudhaaf, sagalee Waaqayyoo hubachuudhaaf, walirraa baruudhaaf, annama beekaa isin barsiisuudhaaf baannatu miti, of jaju miti jechuu kiyyaa. Nama isin barsiisa jedhee dubbachuu danda'u miti. Garuu hafuurri Waaqayyoo inni anarra jiru, isin barsiisaa, inni isinirra jiru immoo na barsiisaa. Hafuurri Waaqayyoodhaa, geggeessaa hafuura Waaqayyootiin isa caafame sagalee Waaqayyoo walirraa barraa. Kanaafi
sagale waqayyo wal jajjabeessu wal irraa baru bara dhumaa kana keessa sagale waqayyootti wal fidu wal utubu walii kadhachu wal gorsu mootummaa waqayyootti wal ga'u wanti nama balleessu dadhabbii kee kan odeessu hirrina kee kan odeessu kufaatii kee kan odeessu dhabuu kee keessi kee dhabuu kee sitti himaa naannoodhaa sitti himu namoonni sitti hin dubbatu kiristoos garuu waan tokko sitti dubbata yeroo hundumaa yaa nama nana waan tokko sitti hima. Kiristoos yeroo hundumaa dhala namaatti Yesuus kan dubbatu hin sodaatin ani kan keetii ani si jiraa jedhee ma dubbata yeroo hundaa. Yeroo sagalee waaqayyoo banannu sagalee waaqayyoo kun eenyuun hin sodaatu eenyuudhaafi hin tumsu eenyuun immoo tumsa dhoowwatu. Sagalichi nami banee dubbifate hundumtuu sagalee kana banee nami dubbifate hundumtuu sagalee kana banee nami dubbifate hundumtuu waa barata waa itti dubbata sagaleen kun balleessaa jira yoo ta'e deebii ittiin jedha tolchaa jira yoo ta'e jabaadhu ittiin jedha taa'aa jira yoo ta'e akka inni lafa abdii kutatee taa'ee jiru sana akka inni ka'u gorsa jajjabeessa maqaan waaqayyoodhaa eebbifamu kanaafi maal jechuuf hin jedhee an isin hin barsiisa jedhee jajjabina akkasiitiin isinitti dubbachuudhaaf miti. Afuura qulqulluutu nama barsiisa sagalee waaqayyoo waan dubbii waaqayyoo ta'e wangeela waan ta'e kan nama barsiisu waaqayyoodha. Namni afuura qulqulluudhaan yoo barachuudhaa danda'e malee yaalii mataa isaatiitiin barachuu hin danda'u. Waaqayyo gooftaan nu ayyibbisu sin ayyibbisu na ayyibbisu. Maatiyoos kana xinnoo ishee waan tokko isinitti waa'ee isa hammuma ta'e introdakshinii haayilaayitii isaa waan tokko tokko isinitti himaa. Maatiyoosii wangeela gooftaa keenya isa qulqulluu Maatiyoos barreessee boqonnaa tokko ammaa 28 qaba wangeelli Maatiyoos boqonnaa tokko hamma 28 qaba. Seenaan macaafa Maatiyoos keessatti argamu seenaa macaafa Maarqos keessatti argamu wajjin iddoo baay'eetti wal fakkaata. Seenaan macaafa Maatiyoos keessatti argamu iddoo baay'eetti Maarqos keessa kan jiru wajjin wal fakkaata. Sababiin isaa jarreen kun lamaanii Yesuus Kiristoos hojiin hojjete ilmi waaqayyoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos inni Maariyaam durbarraa dhalate inni bara Pilaatoos Pheenxiqichaatti du'ee awwaalame guyyaa sadaffaatti du'a cabsee arfii du'aa moo'ee kan ka'e ol mirga waaqayyoo abbaa kan jiru deebi'ee kan dhufu jechuudha. Maqaa waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf wangeelli Maarqosii wangeelli Maatiyoos walitti hidhata guddaa qabu. Yeroo Maatiyoosiin dubbiftan Maarqosii hojii walitti qabaati dubbisaa isinii akka galuu danda'utti baay'ee karaa sana akka ittiin hubatama. Sababii kanaafi kutaa kana keessatti wangeelli Maatiyoosii boqonnaa tokko amma 28 qaba isiniin jedheera. Seenaa kana seenaa isaa yeroo ilaallu namni kun gurmuu Ibirootaa hojiitti waamaman keessatti Ibirootaa wajjiniin warra hojii tajaajilaa yookiis duuka buutummaatti waamaman keessaa isa tokkodha. Maqaan waaqayyoodhaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaafi naannoo bara 60-73 barreeffame jedhanii dubbatu warri beekanii wangeelli Maatiyoos jechuudha. Bara 60-73 barreeffame jedhu Maatiyoos kana keessatti yeroo 11 wangeelli Maatiyoos yeroo 11 Yesuus ilmi waaqayyoo masiidha jedhee dubbateera. Isaan keessaa akka fakkeenyaatti Maatiyoos 9:16 yoo dubbiftan in argitu. Maatiyoos 9:16 irratti yoo dannee iddoo tokko al tokko nan dubbisa yeroo keenya wajjin akka deemnuuf. Maatiyoos 9:6 akkana jedha. Maatiyoos 9:6 garuu ilmi namaa lafa irratti dhiifamuu cubbuu kennuudhaaf aboo akka qabu beeka isaaniin jedhe. Dhagni isaa gar tokko du'e immoo kayiitii siree kee fudhadhu mana keetti galii jedheen. Ameen.
ilmi nama masin cubbu nama dhiisuudhaaf aabuu qaba. Yesus Kristos duwwaatu cubbu keessiif dhiisuu danda'a. Obboleessa ko, obboleettii ko, namni tokko nafsi abbaatiin kamiyyuu abbaan hafuuraa kam, paasteriin, qeesiin, raajiin eenyuyyuu profeetii dhaan namni ofiin jedhu cubbuu keessiif dhiisuu gonkumaa hin danda'u. Cubbuu keessiif dhiisuu, cubbuu koo naaf dhiisuu kan danda'u tokkicha ilma Waaqayyoo Yesus Kristos duwwaadha. Kanaafi masii jedha jechuudha yeroo 11 irra deddeebi'ee sagaleen Waaqayyoodha. Boqonnaa 1:28 qabasiniin jedheera. Lakkoofsa 661 keessatti argama. Fakkeenyota 6,000 ol fakkeenya hedduu fakkeenya baay'ee keessatti dubbatame. Dinqiiwwan 37 namoonni tokko tokko dinqii 28 keessatti hojjetame jedhu Wangeela Maatewos keessatti. Ani garuu dinqii 37 keessatti hojjete Yesus Wangeela Maatewos keessatti. Yesus Kristos jireenya keessan guyyaa guyyaatti dinqii jechuun isiniif tarii. Dinqii jechuun dinqiin kun maali? Miraakiliin maali jettanii yaaddu ta'a yoona? Miraakiliin obboleessa ko, miraakiliin guddaan Yesus Kristositti amantee fayyuu keedha. Inni kun miraakilii isaa iccitii of keessaa qabudha jechuudha. Miraakilii iccitii guddaa of keessaa qabu. Asirratti garuu ati baatee galuun iyyuu dinqiidha. Ani ba'ee galuun bakkee baanee, katamaa baanee, mana barumsaa dhannee, hojii dhannee deebinee galuun dinqiidha. Jajjaboonni baay'een ba'anii galuu dadhaban xiyyaaraan ba'anii karaatti hafanii, baaburaan ba'anii kan karaatti hafanii, fardaan ba'anii karaatti kan hafanii, makiina mana isaaniitiin ba'anii karaatti kan hafan kuumaa kitiila lafa addunyaa kanarra. Addunyaa kanarraa har'a nama meeqatu du'e yoo jettanii baay'ee fagoodha, baay'eedha. Kanaaf dinqiidha inni kun mataansaa ulfinni Waaqayyoo ta'u dinqii guddaadha. Baanee galuun keenya dinqiidha. Oollee buluun keenya dinqiidha. Rafnee dammaquun keenya dinqiidha. Waaqayyo dinqii nuuf godhe. Kanaafi dinqii Wangeela Maatewos keessa jiru, miraakilii Wangeela Maatewos keessa jiru inni Yesus jireenya kee irratti guyyaa guyyaatti hojjete yoo barreeffame ati wangeela Waaqayyooti jechuudha. Wangeelli keenya kun macaafa 66 of keessaa qaba. Macaafa 66 kan as keessa jiru kakuu haaraa 39 fi kakuu moofaa 27. 67ffaan wangeelli siidha. Ati wangeela 67ffaadha. Obboleessa ko, obboleettii ko, ati wangeela 67ffaan. Namni 67ffaan namatu 66 kana hiikee, namatu 66 kana barreessee geggeessaa hafuura qulqulluutiin yoo ta'u malee, namatu wangeela 66 kana namatti lallaba, namatu wangeela 66 kana namatti faarfata, namatu wangeela 66 kana nama wajjiniin dubbata malee yoo cufteen lafa keessan lafa ta'a. Kanaaf ati mataan kee wangeela Kristos. Yeroo baatan, yeroo galtan, yeroo ooltan, yeroo bultan ani wangeela Kristos jedha. Wangeela Kristos isin caaffata Waaqayyooti. Isin hojii harka Waaqayyooti. Isin meeshaa Waaqayyoo hojjete namadha. Suphee Waaqayyoo tolchee nama godhe namadha. Afuuratti baafate waan Waaqayyoo hojjete dhala namaati. Wantoota hundumaa ta'i jedhee uumedha sagalee Waaqayyoo. Dhala namaa garuu Waaqayyoo dhala namaa. Hoo haaleluyaa, namatti tola. Ofii isaatii uume, hafuura isaatti baafate, hafuura isaa ilaa asirratti waan isin itti hima. Hafuura qulqulluun guutamuun paartii tokko, inni waan biraadha. Ani uumamumaan garuu dhalli namaa haa amanu, haa dhiisu, charchii waldaa kiristaanaa haa dhaqu, waan barbaade haa ta'u, uumamumaan namni hafuura Waaqayyoo qaba. Uumamumaan hojjetee hafuura isaatti baafatee jedha. Macaafa seera uumamaa. Nama hojjetee Waaqayyoo nama uumee hafuura isaatti baafate. Uumamumaan namni hafuura Waaqayyoo qaba. Uumamumaan
namni tokko namni nuti haduu jennu, hasalphatu jennu, haqaana'u jennu, hafannifamu jennu, haarukutamu jennu, haari'amu jennu, namni nuti iddoo adda addaatti miidhaa irratti geggeessinu uumamaan hafuura Waaqayyoo qaba namni sun. Amanuu dhiisuunsaa inni waan biraadha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Inni amanuu dhiisu waan biraadha. Uumamaan garuu ati hafuura Waaqayyoo qabda. Dabalataan immoo Yesuus Kiristoos siif du'uusaa, naaf du'uusaa, nuuf du'uusaatiin immoo haaleluyaa, fayyina guddaa, hiikama guddaa, furmaata guddaa, jijjiirama guddaa, ce'umsa guddaa, reformeeshinii guddaa, riviyuu taane nuti, hin geeddaramne nuti. Haaleluyaa, maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Sababii kanaaf firoota koo ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos nu wajjin jira. Araara isaatu nu keessa jira. Isaatu asiin nu ga'e. Kanaaf wangeelli kun egaa waa'ee Maatiyoos dubbataa jirra. Boqonnaa 1:28 qaban isiniin jedhe, lakkoofsa 661 qaban isiniin jedhe, galanni Waaqayyoodhaaf ta'u. Dinqiiwwan 37 keessatti hojjetame akka fakkeenyaatti Yesuus namoota 4,000 nyaachise inni jedhu Maatiyoos keessa jira. Yesuus namoota 4,000 nyaachise. Yesuus Kiristoos namoota 4,000 nyaachise mee Maatiyoos 15 irraa ilaala. Namoota 4,000 nyaachise inni jedhu achirra jira. Ilmi Waaqayyoo Yesuus fayyisaadha. Kanaafi jireenya keenya keessatti Waaqayyoo yeroo hundumaa hojii isaa hojjeta. Jireenya keessan keessatti Waaqayyo yeroo hundumaa hojii isaa hojjeta. Wangeela Maatiyoos kana keessa namoota 4,000 lafitti nyaachise. Akkasuma Maatiyoos 21 kaatanii yoo ilaaltan, Maatiyoos 21 lakkoofsa 18-22 yoo dubbiftan, Yesuus milikkita ulfinaatiin Yerusaalemitti fudhatame. Kunis dinqiidha. Yesuus ulfinaan Yerusaalemitti, ulfinaan laphee keessanitti, ulfina isaatiin mana keessanitti Yesuus haa fudhatamu. Yesuus isin keessatti haa fudhatamu. Yesuus nama tokko keessatti fudhatame jechuun, simatame jechuun, mana isaatiin eebbifame jechuudha, hin geeddarame jechuudha, hin aareffame jechuudha, hin jijjiirame jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Maatiyoos kana keessatti hojii gurguddaa hojjete Yesuus Kiristoos. Hojii gurguddaa. Akkasuma Maatiyoos 9:27-32 yoo dubbiftan baay'ee dhagaan yeroo wajjiniin waliin dhugaa waan ta'eefi har'a immoo Yesuus jireenya keessan keessatti hojii isaa isa ulfina qabeessa ni hojjeta. Yesuus hojii isaa hojjete jechuun hojii keetu hojjetame jechuudha namana. Yesuus hojii isaa hojjete jechuun hojiin Yesuus dhala namaa eebbisuudha. Hojiin Yesuus dhala namaa guddisuudha. Hojiin Yesuus Kiristoos dhala namaaf dabarsuudha. Dhala namaaf galmaan ga'uudha. Dhala namaa milkeessuudha. Dhala namaa ceesisuudha. Hojiin Yesuus Kiristoos dhala namaa si'oolitti akka hin galleedha. Akkas jechuun karaa biraadhaan immoo yeroo galagalchitee dugda isaa ilaaltu Yesuus Kiristoos akka ani si'oolitti hin galle, obboleessi koo akka si'oolitti hin galle, obboleettiin koo, sabi koo, addunyaan kun akka isheen hin banne Yesuus Kiristoos eegaa jira, geggeessaa jira, tiksaa jira, ulfeessaa jira, ol qabaa jira. Haleluyaa! Kanaaf Yesuus Kiristoos yeroo hundumaa hojii dhala namaa hojjeta. Iddoon amma dura dubbisee Maatiyoos 2:2 irraa yoo dhattan ilaaltanii namoonni tokko gara baha biiftuutii dhufanii jedha. Warra urjii lakkaa'an astiroonoomiidha jarri beektota. Warra dandeettii qaban, warra sammuu qaban, warra cimoo, jarri cimoodha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Gara baha biiftuutii dhufan maal gochuu? Masiin dhalateeraa hin sagannaaf jedhan. Isa si keessa jiru barbaada dhaloonni barbaadaa jira. Dammaqaa, hin rafinaa. Dammaqaa kadhadhaa, dammaqaa wangeela dubbisaa, dammaqaa faarfannaa dhaggeeffadhaa, dammaqaa amantiitti cimaa. Siistemii istiraateejii seexanni addunyaa kanarra diriirsee kiristaanota dadhabsiisu irratti dammaqaa. Istiraateejii seexanni diriirsee addunyaa kanarratti
amantoota daaraagoodhaa jiru burjaajessaa jiru irratti dammaqa. Kanaafi jireenya hafuuraa keenya maalirrattitu hundaa'ee adeemuu qaba? Sagalee waaqayyoo kanarratti hundaa'a. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Walumaa gala isinittin dheeressu yaa firoota koo, macaafni Maatiyoos kuni macaafa hafuura qulqulluu, macaafa ilma waaqayyoo Yesuus. Macaafni Maatiyoos kun wangeelli Maatiyoos hafuura qulqulluudhaan kan barreeffame macaafa ilma waaqayyoo. Maqaan waaqayyoodhaa kan eebbifame haa ta'u. Sana qofa miti. Macaafni Maatiyoos kuni yeroo dubbifnu yeroo hundumaa Yesuusii wajjin akka fooniitti, akkuma foonii, fooniinan Yesuusii wajjin jiraataa jira akkati jettu si godha. Yeroo wangeela Maatiyoos dubbiftan Yesuusii wajjin waa'ee hafuuraa duwwaatu hin ta'in sochii foonii ani Yesuusii wajjin harka qabadhee, wajjin taa'ee, wajjin kolfee, wajjin ba'ee, wajjin galee, wajjin ooluu, Yesuusii wajjin jiraachuu isuma qaamaan wajjin jiraatan yaa immeejii akkasiitu sammuu namaa keessa dhufaa jechuudha. Baay'ee amantiitti nama jabeessa. Wangeela Maatiyoos dubbisa amantiitti nama jabeessa. Baay'ee amantiitti nama jabeessa. Gidiraa gooftaa Yesuus achi keessatti argita. Gidiraa sana yeroo argitu immoo ati hin jabaatta. Inni daanaaf jedhee gidiraa kana baatee darbeetta. Gidiraa Yesuus Kiristoos achi keessatti arge sana ati yeroo wanta sana yaaddu achi keessatti hojii Yesuus hojjete, namoota Yesuus fayyise, harka inni ittiin isaan geeddare, akka inni itti isaan eebbise, xinnoo isaanii halleluuyaa! Ilmi Waaqayyoo jira! Jira Yesuus! Hin galateeffanna walii wajjin Waaqayyoon. Halleluuyaa! Abbaa galanni siif haa ta'u. Ati dadhaboota hin ilaalta. Ati wallaalota hin barsiifta. Halleluuyaa! Abbaa maqaan kee eebbifamu. Abbaa teessoo kee irratti ulfaadhu. Abbaayyee galatoomi. Abbaayyee kabajami. Abbaayyee galatoomi. Halleluuyaa! Yesuus galatoomi. Halleluuyaa! Maqaa Yesuus hin galanne siif haa ta'u. Mee yaa obboloota gondoo jirtanitti na wajjin kadhadhaa. Warra maqaa Yesuusiin HIV'dhaan warra dhukkubsatan, kaansariidhaan, iboolaadhaan, kiroonaadhaan, dhukkuba garaagaraatiin, dhukkuba dhokataa, dhukkuba mul'ataa, dhukkuba lafee keessa jiru, dhukkuba onnee keessa jiru, dhukkuba tiruu keessa jiru, dhukkuba somba keessa jiru, dhukkuba gadameessa keessa jiru, dhukkuba hidda dhiigaa keessa jiru, dhukkuba dhiiga keessa dhokatee nama lolu, dhukkuba seexanaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin akka waaqayyo ijoollee isaarraa fuudhu, maqaa Yesuus Kiristoosiin akka camu dhukkubi. Maqaa Yesuusiin dhukkubaan warri dhukkuba kaansarii harmaa, dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba adda addaa, dhukkuba maqaasaa beeknuuf hin beekne warra cinqaman, warra dhiphatan, warra gadadaman, warra waan nyaatan dhaban, warra waan uffatan dhaban, warra fira dhaban, warra nama dhaban, warra carraa dhaban, bultii ijaarrachuu barbaadanii nama wajjin bultii ijaarratan, akkatti ijaarratan warra wallaalan. Obboleettii akkasiitiif hin kadhanna, obboleessa akkasiitiif hin kadhanna. Haalleluuyaa! Shalarama shigabas kirolobore delegani amatu kinda jire lichonda varana makiarolomos maqaa guufta yesusini ijettiin argan gurrattiin dhagaan kan dhaban miillattiin adeeman harkattiin qaqqabatan kan dhaban humna kan dhaban haati kan gatte abbaan kan gatte obboleessi kan gatte obboleettiin kan gatte carraan kan gatte mootummaan kan gatte yeroon kan gatte maqaa guufta yesusini baratanii warra hojii dhaban baratanii warra qabxii fiduu dadhaban nagadanii daldala keessatti bu'aa buufachuu warra dadhaban warra xinqolaan xibaarri calleen caatiin irratti xibaarame irratti xaxame jireenyi isaanii abaarsa keessa gidiraa keessa jiruuf kadhadhaa irraa cabsina maqaa yesuusiin warra irri barafanii jeeqaman abjuutti lolaman warra suusii irraa bilisa ba'uu dadhaban suusii caatii irraa shisha irraa diraagii irraa biiraa irraa alkoolii adda addaa irraa maqaa gooftaa Yesuusiin akkati furtu maqaa Yesuusiin siin kadhata tajaajiltoota kufan faarfattoota lallaboota raajota luboota paasteroota warra bu'aa mataa isaaniitti goran warra jireenya gadhiisiitti goran maqaa Yesuusiin akkati bilisa baaftu waldaa kiristaanaa cufamteef siin kadhata yaa Waaqayyo
obbolota di patajiran warrana gada ban abbamana bada manana gada be ollana gada be biyana gada be mandarana gada be matina gada be dagakati datti yawagayo setan akatrukuttu dabilosin akatrukuttu yawagayo angondu kanakachamu angombe ezabula kachamu angollu setira kachamu maqa yesusin galanarratai awalarratai ulkana garratai kanamalulu humna dua kau yesusin humna dua kau yesusin humna dua kau yesusin humna dua kau yesusin ilmawaqayo humna dua kau humna dua kau yesusin humna dua kau yesusin erumani worredala daban hudani worredala daban jireni sanin tidu kanaye ofin ballesa ofin ajesa ani bakka kana bodde carran qabo worredelan qoricha sumiru guda worredeman maqa yesusin sinkaradda worrehida mani maneida kezejiran ugandela dokate maqa yesusin arkake tinkenna maqa yesusin yawaqayo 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 sitilanna maqa yesusin sitilanna addunya yero amma cinqi geese dipine geese gidira geese hiraramu geese yirtu ararreke waqarra akkatau galana takkati araramtu garatte akkati araramtu alana ma takkati araramtu qillensa takkati araramtu yawaqayo maqa yesusin sinkadadda dukubi ganna geese nama adima warana waqabam maqa yesusin dukubi bona dukubi birra geese yetu jiyagee zatorban waggaa ege kan namalulu maqaa yesusin akkarugottu maqaa yesusin akkarugottu maqaa yesusin akkarugottu maqaa yesusin akkarugottu maadigeenya biyya biddo saajiran tarkasaani kadi kabdu akkati geggeesitu akkati utubdu akkati ceesitu akkati milkeesitu halleluya akkati utubaa isaani ibtaatu yawaqayyo akkati da'oo isaani ibtaatu akkati ijaartu sitankeenna yawaqayyo maqaa yesusin biyya waqayyo hin eegne eegduun akkasumaan dadhabdi mana waqayyo ijaarre ijaartuun akkasumaan amaati jedhamee caafamee jira maqaa yesusin akkati ijaartu maqaa yesusin akkati ijaartu maqaa yesusin akkati mul'attu akkati gargaartu akkati harka kee ol kaaftu yawaqayyo araarri kee akka dhufu barattoota wajjin barannu warra wajjin hojjennu bakka jiraannu mandara jiraannu safara jiraannu keessatti nagaa akkati buuftu yawaqayyo naannoo nuti jiraannu sababa keenyaaf maqaa yesusin nagaan naannu jaaf nagaan biyya nuti jiraannuuf nagaan magaalaa nuti jiraannuuf akka ta'u maqaa yesusin sinkadhadha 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 maqaa gooftaa yesusin sinkadhadha yaala ma katira don telebe carro wasiri limania yama kiroro ereleva ya shayalama il mawaqayo yesus alma ora ay arke kya diriru afurre kya diriru ayanni kya dufu ebbi kya dufu jalalli kya dufu adiri arka ke diriru si awaqayo adirenye kenge ebbisi ogumanu kenni maqa yesusini bekunsanu kenni maqa yesusini afurri ogumanu rahabu salamon garbiche ke bubanna fa gumalatte maqa yesusin afuro gumma afuro banna afura bekunsa afura qimina afura jabina afurrike nurraha dhufu afurrike yawaqayo nu keessa habuufatu nutti aaragal fadhu yawaqayo nutti boqodhu yawaqayo yesus ilma waqa yesus ilma waqa obbolota ko toora kanaan ordofaa jirani maqaa yesusin eebbifamani maqaa yesusin eebbifamani maqaa yesusin eebbifamani maqaa yesusin kiisiin keessan eebbifamu maqaa yesusin golli keessan eebbifamu sammuun keessan eebbifamu maqaa yesusin waan hojjettanitti milkaa waan qabdanitti milkaa waaqayyotu milkaa'ummaa namaa kenna maqaa yesusin milkaa'ummaa argadha maqaa yesusin milkaa'ummaa argadha maqaa yesusin milkaa'ummaa argadha maqaa gooftaa yesusin milkaa'ummaa argadha maqaa yesusin tarkaanfadha maqaa yesus kiristoosiini maqaa yesusiini maqaa yesusiini maqaa yesus kiristoosiini harki waaqayyo isinii fadiriiru harki waaqayyo isinii fadiriiru harki waaqayyo isinii fadiriiru afurri waaqayyo isinirra habu'u yesus.